Ol buuti, ol buuti. Aboo, aboo, ol buuti, ol buuti. Eebada hiyyeessa. Eebada hiyyeessa, eebada hiyyeessa. Otoo bisaa kanumaatu baale bu'aa. Badaa hiyyeessa osoo mataaru du'a. Anaa cabu eebada garaa dhalee kana. Ta. Ol buuti, ol buuti. Aboo, aboo, ol buuti, ol buuti. Eebada hiyyeessa. Eebada hiyyeessa, eebada hiyyeessa. Otoo bisaa kanumaatu baale bu'aa. Badaa hiyyeessa osoo mataaru du'a. Anaa cabu eebada garaa dhalee kana. Ta. Waan gabbaraan hin beektiire. Wallahi waan gabbaraa teenya numa geessa inshallah. Beekaa siraajika isatu manazaree akkaawuntiitti nu gasha jaarsa kiyya. Akkaawuntii kiyyatti kenni, kalaas ka warra keenyaatti kenni, maal godhatee irra galchaa jira. Kennaa taate achumaan galta, kalaas karaa qe'ee teenya. Akkaawuntii warra keenyaatti kenni. Eh? Kootu nyaattaa bulguu. Kooyan kasi gaafadhu ganni amma mee dhugaa rabbi, mee dhugaa rabbi nu haa dubbachiisu. Mee tasbeen ati kallacha kanarratti hidhattee fi fuulli kee kan awwalaati, mee qoy suuraa san fida. Bismillah rahmaan rahim. Mee suuraa kana, mee calleen ati hidhatte illee tanuma. Calleen tun eessarraa kaatee funyaan irra dhufte natti himi. Mee tun suuraa kan ta'e originaalaati. Boonaa koo ani koo kaleessa koo boonaa barani kaleessa koo baay'ee sodaadhee uummanni jechuun beektee ala takkaayyuu namni 1000 ol na hordofee hin beeku live irratti, beektaa, nama 1000 na Miskiina kiyya, wallaahi. Ani yeroo ati natti dawwaltee boottu san, wallaahi garaa kanatti na badde, akkamii haati. Namni 30,000. Guyyaan guyyaa gammachuuti. Dubartiin guyyaa akkana kan hin bootti iyyuu gabaabe. Hin dandeettu. Hunda wallate. Wallaahi. Hin bootte barni najaat natti dawwalte taayitaa. Dhugaa qabdi. Achii nama qabdu bira. Nama maaltu bira jira yaa aki? Ulaa gadhiisa. Wallaahi namni bira hin jiru, garaan kun na badee yaa aki. Ani sille garaa kana laafan jettu, boonaa koo. Wallaahi si sodaadhee. Inuma bootti barte hin seenne, reef geemii gasti reef banaa jirti. Galaana gargaraa. Miskiina galaana galaana wallahi ganni. Ganni miskiin wallahi. Ibsaan qabu barboona, ibsaan qabu barsiitii kiyya kaan ofirratti ibsadhe balsaa, ibsaan qabu ani. Ibsaan qabu. Mabraatiin dhaamee jira miti, jaartiin ciisteetti mabraatii irratti ibsee natti na nyaatti. Mobaayilii kiyyaan ibsadhe bara. Ani maaliin gaafachaa ture beektaa? Wallaahi garaa kiyya keessa maal jedhe, yaa Rabbi, miti tun miskiina. Nama ammaan bira jiraatillee hin gargaaru. Yaa Rabbi, hooma gartee isii miidhu yookaan networkiin baduu yookaan ifaan baduu yookaan silkiin isii diduu, yaa Rabbi, miidhiyoo tanarraa qaba. Wallaahi gartee si duran du'aa'ii gochaatiin ture jechuudha. Miskiina ganni miskiina. Nasraa guddaa qursum suduuda naaf jette, dhugaa waaqayyo. Maal jette? Nasraa gursum Rabbi naa kadhatte, dhugaa beekte, ani miirraa jechuun ani waan akka dhan sabbaa kiyyaa dhaqa, namni sun hundi naala taa'uun san bakkuma sanatti immoo teeshiniin taa'an agarsiisa jechuudha. Akkan agarsiisne namni baay'ee of to'achuuf yaale, amma chippiistikii dhiirana jirtan irra Ati gaafa naanna'aa. Namni 36,000 mee fakkeenya ka gamer Itoophiyaa Oromoo keessaatitti tokkoffaan kan namni hedduun hordofame eenyudha? Raacheedha. Raachee irraan Mubaarak natti fakkaatte. Mubaarak moo Makiidha jira keenya? Kan Makiitu 63,000. Tokkoffaan 63,000. Maakidha, tokkoffaan Raachidha, lammaffaan Maakidha, sadaffaan Mubaarak, afraffaan Gannee takkeetti warra sikkoo mandooti kolkolaa. Ganni dhugaa rabbi seenaa galme. Ani wanti ganni natti tolteen maali beektanii, hawaasa keenya? Qaalitti achirra teettee ofiitiif imimmaan ganna gaatti tan hanci leenca kiyya naa fidi, leenca walii galle gabbuu naa fidi jette. Wallaahi lagi natti tolte bakka sanitti namni seenaa galmeesse. Fakkeenya Mubaarakii fi Idris Jabanaa wantoota akkanaatiin taphatan, doolaara 1000 yoon si mo'e 1000 galchitaa miskiina nyaachise jedhee Idris. Mubaarakillee yoo ati namoota doolaara 1000 galchee miskiina keessan nyaachise ta'e gaafa kaan ni mo'e, gastina gubbaa irratti fidi birrii miskiinaa jedheen. Deemi jedhe, miskiina naannoo biyyaa barbaade anuu hin nyaachisan. Ufirraa ganni ammoo funyaan koo funyaan keetti, wallaa akka Oromootti seenaa dalagaa jechuudha. Irraa fuute leenca. Wallaa jabduudha. Bakkee nama ganni itti ni cabsite, Allahu ta'aalaan isii haa cabsu. Achi deemti, achi deemti. Neyi, neyi, neyi. Mucoon immoo si birri bakka ምንም ማለት አይደለም illee jedhanii. Booddee imimmaan akkanatti rurratteerta. Bakkee dhageeffadha. Bakkeen gannin itti nu cabsite, bakkeen gannin hamilee keenya itti nu cabsite ija hoolaa kaayattee dhufte dhageeffadha. Ija hoolaa dullattii kaayattee dhufte dhuga baabara mi'a malaala ija ganni laala mee gad jedha ija rabbi isinii kenne kanaan jara keenya. Gad jedhi ija mucayyoo Eertiraa tana laali. Ganniin gurraattiidha hin beeyta magaala gad jedhi ija gannii kana laali mee. Ijji tokko ijji taree nuti janasaadha. Mucattii Eertiraa. Hoolarraa baaftee godhattee dhufte. Ganniin ija hoolaa bitattee dhuftee sa'aatii 2 guutuu ganni nutti ergee rabbi jedhe. Kootu viidiyoo Wallaahi kun. Wallaahi jecha gubbaa. Aniyyi kuulii namni kuullatee jiru kuullanne firii taraa inni godhadhe sirrii ta'uu baate ta'ee hin beeku. Sirrii yaadde kanaan godhadhe. Ganni sodaatiin godhatte ganni too. Wallaahi godhanne wallaahi maarami. Maarami godhanne ani. Laal ganniyyee amma ati billaahin kaa suuraa kana laali suuraa kanarraa dubbadhu baabulloo amma ganniin tanaa ree. Amma ganni mee ijji tun dhuguma rabbiititti ija tantee fakkaatti mee keessatti ol laali. Ijji tante sana kunoo ijji tantee ijji uumama kunoo laali. Ana tolchite samiitti dhaggeeffadhu. Ani chippistikii bichaan dibadhe chippistikii. Amma laali kunoo ija uumamaa mee laali maasha Allah akkasiin bareeddu. Laali hayyee ija uumamaa laali. Hayyee ija namtolchee kootti laali. Ganni forjiitiif ganni orjinaal ol bira. Allahu ta'ala nan siyaa fudhatu. Boona gadi dhufee wallaahi. Akkami agartee? Biyya laalte. Akkami agartee? Allah ilaala ani ganni baay'ee jaaladha beekta. Ganni jaaladha waan taateef irraa jala laala beekta nama waa jedhaan. Jaartii kiyyaa miti namni jaartii kiyya akkamitti takkatti makkana uummata keessa walla takkatti makkana laalee ija hoolaa dullachaa godhattee naan dhuftuure. Boona. Ayyee. Boona. Wayyee. Kallacha kiyya irraa gad dabarsee maaltu hidhii biraan na geessise callee. Akkana jedhee bara. Bar mucayyoon fayyaa hin qabdu jedhee fuulli isii akka fuulli. Ooya ganni. Funyaan dhoffatte. Mee amma ganni dhugumatti. Callee tanaaf calleen sun tokko moo garagara? Tokkuma wallaahi. Amma callee dheerate moo? Funyaan tufi gabaabbate ree ol. Akkana. Amma fuula isii kana walitti tumamee laala. Callee. Tokko wallahi jettee ofii. Kana Boonaa baranii. Ganni forjii fudhata. Eh? Boonaa baranii uu salaata ijoollee qoy salaata salaata jira azaanee qoy. Meeti godhadhe. Seera salaataan sirri beektu laganni kan namatti tolu. Laa ganni ni beekti miskiina gadi jettee jirti sodaadhee amma walumaa galattu ani kan na dhibe ganni orjinaalli isii tana kan nuti beeknu illee fuulli illee kunoo maasha Allah harki isii illee kanuma ni jira kan uumamaati kun. Mee kana guyyaa keessa callee illee tanuma isiin dibatte tun ila callee illee isima callee biraa osoo taate miti jenna. Mee kana maaltu walitti tumee walitti gadi quxuun godhee calleen achirraa kaatee dhuftee funyaan biraa gattattee hidhee tuquu deemti bara. Kunoo bakka funyaan tuqaa. Amma rifannoo ta'anii waliin gabaabbatte miskiinati. Miti akka waan madoosha dullachaa walitti tumanii kan. Jawala kaayattee dhuftee. Jawala kaayattee gadi. Isheen kaayatte ija hoolaa. Waan fuula dibatan kana namni gartee waan xiqqoo dibatee dibataa kiiloon bitatte laal kiiloon. Nu sodaate nu sodaate miskiina wallaahi. Boonaan amma gaaffii sirra qaba. Amma ganni ilaa dhageeffadhu hayaat nu najaat amma mee ilaal kun amma ganni foorjiidha ganni orjinaala laal kun amma ganni orjinaala ganni orjinaali qomuma isii bichaa laali qomni isii dhageeffadhu waan gartee ooyidaa namni lamaa sadi irra aayidatu gahe ni beektanii ooyidaa namni baadiyyaatti hin dhalanne hin jirtanii lapheen ganni kuni dhageeffadha lafa kaaree meetira gartee abbaa luukii 70 70 bakka lama wal gamaa gamanaan fuula irra deemtee irra ijaaruu dandeessu jechuudha. Kun ka uumamaati. Kun ka uumamaati. Yaa. Ammoo kan namtolchee kana naa fida amma. Kan namtolchee kana naa fidi mee. Mee lapheen isii tagai bal'atu sun eessa amma? Wallaan rifatte, wallaan dhugaa rifatte. Innaa lillahi wa inna. Wee galateeffanni mucayyoo sun guutuu walitti qucum jettee nyaattamtee dhufte, ija ta isiitii miti, ija hoolaa kaayattee dhufte, bifa ta isiitii miti, tasbeen bara dargii isiin dibattee hidhattee akkatitti irraa bareeddu suni akkana walitti qucumti waan isiin nu goote bara wanna dhaaqiif jetti yaa. Ati boona Isinin mul'ataa osoo jira isiin mul'ataa hin jiru jette. Osoo isiin gastiin seenini, osoo isiin gastiin seenin maal laalin akka achirratti laaltu jala laalu hedduu dura laaltee xuru bareeda bakka Abboo amma seenee seenaan laalee jedhe. jira bar wanni jetti bar dhageeffadhu. Seenee laalee bar dhageeffadhu. Amma ganniin kalee galgala waan isin gooti bar. Isbii chaalenjii abaaboo 71 dhufe 17 dhufee guuta 17 ishee 17 dhufe. Jatti 17 dhufe. Nu gubdee bar kalee galgala amma achirraa amma maa sitti fakkaate beektaa lammata isbii chaalenjii lammataa dhufe. 9,000 10,000tu dhufe jechuudha. Aslii 10,000 abaaboo 10,000 guuti jettiin abaaboo 10,000 10,000 gaafate. Hin lallabdi. Lakkoofsaan beekti. Lakkoofsaan Abaaboo 10,000 gaafate jetti. Wallah jajjabduudha husi. Dhuguma bara. Akka dhiiratti yoo kana jabaatee Waan isiin nu goote bar. Sa'aatii 2 guutuu ija hoolaa kana kaa'etu sa'aatii 2 nu dararte ganni viidiyoon bahe. Isiin achi deemtee ija kana ka takkaa pilistikii hin dibane. Pilistikuma maali chaapistikii akkana hin dibane. Ka fuula gaaraa kana hin dibane. Ganni dibattu nagarreen. Gaafa tapha ofiititti.